Ashamaa akkam jirtu daawwattoota OBN kun qophii keenya xiyyee miilanaati. Qophiin keenya xiyyee miilanaa kan haala yeroo irratti mari'annudha. Qophii keenya xiyyee miilanaa har'aatiin keessummaan nu waliin jiran Luba Balaay Makonnin Baalamii jedhamu. Luba Balaay Makonnin Baalamii hoogganaa dhaabbata Bagaar Uummataa Damee Oromiyaati. Luba Balaay baga nagaan dhuftan. Isinillee baga nagaan eegdan. Akkuma jalqaba kaasee qophii keenya xiyyee miilanaa haala yeroo irratti kan irratti mari'annudha. Har'a waa'ee hooggansa haaraa fi abdii dhaabbileen dimookiraasii kanneen akka dhaabbata Bagaar Uummataa isin hooggantan hooggansa haaraa irraa qaban irratti waliin mari'ataa turra. Jalqabuudhaaf Itoophiyaatti haaromsa addawaawii booda dura ta'an addawaawii haaraan filatamanii isaanis ministeera muummee ta'anii torban lamaaf tajaajiluu eegalanii jiranii abdiin hooggansa haaraa irraa qabdan maalidha akka hoogganaa dhaabbata Bagaar Uummataa? Baay'ee galatooma. Abdiin hooggansa haaraa irraa ani qabu waanuma uummanni hundi qabuun qaba. Uummanni maal qaba hoo jette nagaa barbaada, araara barbaada, gammachuu barbaada, wal ta'uu barbaada. Kanaaf immoo utubaan tokkummaadha. Muummichi ministeeraa haarofni Dr. Abiy haasofti isaan gaafa paarlaamatti muudamanii jalqabee kan dubbachaa turani dhala namaa kan ta'e hundaaf kan liqinfamu keessattuu biyya teenya biyya sababa adda addaatiin karaa ikoonomiitiin kaan saamamneedha kaan immoo saamuu kan amanuu baatullee waa harkatti qaba. Kaan hinjeeqaa kaan jeequmsa tasgabbeessaa walta'iinsa dhabame waldiddaa daangaa darbe ture. Waldiddaa daangaa darbe kana namni gattaa'ee handhakaa harkaa qabatee jirus dhakaa darbatee namni abdii horate maali biyya keenya keessatti nageenyi hin bu'a. Araarri hin bu'a. Araarri fi nageenyi hoo jiraate tokkummaan hoo jiraate immoo hundumtuu hin argamu. Wanni hin argamin hin jiru. Waaqni illee hoo tokko taatan isin hedduuttan argamaa jedha. Akkasumas uummata Oromoo qofa odoo hin ta'in uummanni Itoophiyaa hundi keessattuu asitti kaasuu nan barbaadu Profeesar Masfin yeroo dheeraadhaafan beeka. Mana amantii hoogganu hoteela Hiltanitti guyyaa jimaataa yeroo hunda waldaa ikoonomiksii jedhamu tokko achitti walitti nu qabanii haasa'an. Mootummaan isaan jejan hin jiru. Kan Minilik hin balaaleffatu, kan Haile Sillaasee hin balaaleffatu, kan Dargii hin balaaleffatu. Addawaaynis eega barcuma qabatee biyya kana hoogganuu qabee akkuma balaaleffatanitti, akkuma abaaranitti, akkuma jibbanitti yoo haasa'u. Ani waan addaa hannatti ta'e gaafa Dooktar Abiyyi filatamanii muudamanii yaada addaa nama akka Profeesar Masfin yeroo hunda hir'ina isaan irraa waan hin dhaga'eefani egaa bakki itti waa appreciate godhan argee waan hin beekne waan hin dhageenyefani afaan isaanii keessaa wanti ba'e maali biyyi tun nagaa taate nama addaatii jedhan Dooktar Abiyyi hoo jejan kuni dubbatamee hin beeku. Kanaaf abdiin nuyi qabnu uummanni qabu maali biyya tana kana keessatti kana booda wal ajjeesuun hin hafaa wal loluun hin hafaa yoo waldiddaan uumamellee taa'eet mari'atee namni hiikaa keessattuu garaagarummaan qabeenyaa garaagarummaa sanyii garaagarummaan abbaa aangoo fi aangoo hin qabne garaagarummaan morkattootaa fi keessumattuu waa'ee morkattootaa hoo kaasan duraan dhagaa turre nuyi mormitoota. Mormiinii fi morkattoonni garagara ergaan isaatis hojiin isaatis yoo dhageechu gurra keessatti illee gammachuun inni sii kennu adda. Kana jechuma kana burqisiise Dooktar Abiyyi. Kana burqisiisumti mataa isaatiin waan addaati jechuu danda'a. Ga'umsaa fi qajeelummaa hooggansa haaraa akkamiin ilaaltu ministeera muummee dabalatee jechuu kooti. Dhalli namaa uumamumaan uffatas ji'a tokko guutuu tokkuma hoo uffate hamma fe'illee qulqulluu ta'u hin uffa. Jijjiirraa barbaada. Kun dhala namaati. Kana hooggansi beekuu qaba.
dhalli namaa jijjiirraa barbaada. Keessattuu miidhaan gaheetii miti oduu miidhaan hin gahin akkanumaan jijjiirraa barbaada. Jijjiirraa kana gaa adda wayii han adda godhu miilana odoo mootummaan hin kufin sirnichi odoo hin diigamin hooggansa tiim lammaa jedhamu kanatu kana fide. Kuni uummata Itoophiyaa hunda biratti faaraan jejamuus appreciate ta'uu qaba. Yoo kana ta'e kana caalaa akka hojjetan goona jechuudha. Gara Dooktar Abiyyitti yoo dhufne kaa hooggansa lammaa keessaa gara Dooktar Abiyyitti yoo dhufne kenna addaa namni amma hawaasni namaa kenna namoonni deembisu tokko amanuu hin qabnu barcuma kana hin kenneef namaa miti waaqa. Garuu nama hojii halkanii waaqumaan namaa kenna. Waggoota muraasa kana keessatti piroofaayilii isaanii akkuma laallu yeroo kana keessatti hooggansa adda addaa raayyaa turanii ministeera turanii biiroo dhaabaa gaggeessaa turanii wanti hojjetiin hin jiru. Kana biratti immoo barnoota isaanii akkuma hundumtuu beeknu yeroo xiqqoo kana keessatti qophaa'inni isaan godhan kuni hundumtuu namoonni guddachuu keessattuu beekumsa horachuu jibbu takkaan jiru. Barachuus namni jibbu hin jiru. Yoo Rabbi hayyameefidha. Yoo Rabbi gargaareedha. Kanaaf kana waaqni keessaa hoo harka qabaatu jalqabuma isaan qopheessera Waaqayyo. Akkasitti fudhanne gaarii han ta'u. Yoo akkas ta'e kana caalaa hojjisiisuu dandeenya. Yeroo hunda afaan isaanii keessaa han ba'u gaarummaa qulqullina yaada gaarii yaada ceesisaa duubatti harkisaa odoo hin ta'in fuulduratti deemuu. Kanaaf qulqullinii fi gaarummaa isaanii hooggansa isaaniitiif milkaa'ina guddaa kennaaf jedhee tallaala. Dooktar Abiy bakka hedduutti qondaaltota mootummaa hedduu faana keessumaa qondaaltota olaanoo faana daawwannaa gaggeessaa jiru. Qaamolee hawaasaa garaagaraa naannolee biyyattii garaagaraa wajjin mari'ataa jiru. Hooggansi olaanaan hawaasa gadi bu'ee mariisuun hiika maalii qabaata? Maal fayyada? Daawwannaa isaanii kanaa fi marii uummataa akkamiin ilaaltu? Ammas kuni adda isaan godha. Ta'uu han qabu immoo kana. Fakkeenyaaf mootummaan abbaadha. Gaggeessaan abbaadha. Abbaan ijoollee ofiitiin ijaan waliin agarre. Sagalee ijoolleen dhageenye. Akkamitti abbaa ta'a? Namoonni kana namoonni tokko maal jedhaa maa baay'ee deemsuu baay'isaa turistiidha moo warri jedhu jira. Ta'uu han qabu kana maal jechuudha? Tokko namoonni hooggansa kana akka fudhatu wanna sammuu hooggansa kana keessaa yookaan immoo yaada hooggansa kana beekuu qaba akka fudhatu. Yoo sirrii illee hin taane immoo komanti godha. Hoogganaanis of sirreessa. Of sirreessuudhaafis gaariidha. Uummanni amman fudhate moo fudhanne. Yoo muummicha ministeeraa taanii balballi itti cufame waggaa 2-3 itti cufame gaafuma ayyaana bakka takka magaalaa takka dhaqanii waggaatti gaaf takka yookaan waggaa 2tti gaaf takka dhaqanii kuni hooggansaa miti. Hooggansi anaaf ekspertii miti muummichi ministeeraa. Ekspertiidha biiroo taa'ee hojjetu. Dhugaa dubbachuuf namoonni hooggansa ta'u ogummaa qabaachuun qabu jechuu kiyyaa miti. Ogummaa qabaate ogummaa san biratti immoo wanna ogummaa qabu san dubbachuu danda'u qajeelummaa qabaachuu akkuma dur jenne isa kana uummata hedduu dhaabbate ibsuu qaba dubbachuu qaba ani keessani jechuu qaba siniifan ajajama jechuu qaba. Uummannis kiyya jechuun hooggansi kun muummichi ministeeraa keenya jechuu waan danda'u yoo dhaqxee dubbisteedha. Ani kun itti fufuu qaban jedhu. Yoo wanni isaan irraa eeggamu badiin tokko gaa uumame hooggantoonni hoo badii uume sirreessuu hoo dadhaban. Sirreessuun dirqama ta'a. Hojii jalaa harkifame duubatti hafe jedhuu han dandeenyu hojiin badeedhamee itti himamee
hoogganaa hojii balleesse san yoo sirreessuu dadhaban yookaan immoo murtiin daddabaa dhufe yoo isaan biratti sirreeffamuu dadhabe yookaan immoo murtiin qulqullaa'ee murtaa'ee dhufe isaan bira hoo ga'e hoo dhabe yeroo kana malee wanta diriirsan wanna dubbatan haasaa qaqqajeelaa jechoota mimmiidhagaa kana hunda Dooktar Abiyyi Muummicha Ministeeraa qofatu hojiirra oolcha. Hojiin dogongora. Han hojiirra oolchu uummata. Kanaaf dura yaadni guddaanii fi ulfinni kennamuu fi hanqabu beektonni biyyi hangaggeessan yaadanii dura yaadatu burquu qaba. Mee gara saayinsiitii soo dhaqne saayinsii bira soo dhaqne warri biyya gaggeessu warri waan tokko uumu sammuudhani. Wanna uumuu yaade san immoo afaanin dubbata. Kanaaf biyya tanaaf fi qorichi maalii kan jedhudha muummichi ministeeraan dubbatan. Biyya tanaaf qorichi nagaa, araara, dhiifama kana utubaan biyyattii utubaan kun hoo diigame biyyiin diigama. Manni utubaa malee dhaabbatu utubaa isaa jabaataa taanan bubbeenis dhufu qorris dhufu bakakkaanis dhufu hin diigamu jechuudha. Wanna dubbatan kanaa hojjetu jennee harka marannee eeguu odoon ta'in ofii hojjechuudha. Hihiranne hoo kana hojjennu immoo itti amannee hin ta'a jennee hunda dura amanuudha. Namni hoo amane waan tokkotti hoo amane mana kana diigi yoo ta'e hin diiga. Waan feete hin dadhabu namni dhalli namaa wanna dadhabu hin jiru. Kenna addaa waaqaa gadi lafaa ol waaqattaane beekan eenyu jette nama. Uumamni lafa kanarra jiru namaa gadi malee olii miti. Namaa ol waaqa qofa jira. Kennaa addaa kenneef dhala namaati. Waan tokko itti amannaan wanni namni dhalli namaa dadhabu hin jiru. Rakkoon keenya hoo itti amanuu dadhabne tokko. Lammaffaa erga tokko itti amanuu barbaachisa. Tokko hoo bitaatti harkise tokko mirgatti harkise rakkoo wanta. Ministeerri Muummee Dooktar Abiy dhaabbileen dimokiraasii biyya keenyaa laafina jabaa akka qaban jijjiirama bu'uuraa dhaabbilee dimokiraasii biyya kanaa keessatti akka barbaachisu irra deddeebiin waltajjii irratti haasaa godhan irratti dubbataa jiru. Mee hir'inni dhaabbilee dimokiraasii keessa jiru maalidha akka biyya kanaatti? Dhaabbileen dimokiraasii wanna hundeeffamaniif hin hojjen takkaan hojjen. Akkana ni amanutti dhaabbileen dimokiraasii maal akka irraa eeggamu maal akka hojjetu namoota baay'eedhaaf hin galle. Uummataa fi miti hooggantootuma mootummaatiifuu namoota baay'eedhaaf hin galle. Isa caalaa immoo warrum achi keessatti hooggannuufu hooggantoota achi keessa dhaabbilee dimokiraasii hooggannuufu nuufu nama baay'eedhaaf hin galle. Amma fakkeenyaaf waan takkitti yoon kaase poolisiin galmee qorataa. Annoonis abbaan alangaatis galmee qorataa. Manni murtiis galmee qorataa. Nus galmee qorannaa. Xiyyeeffannaa guddaa gochuu hin qabnu nuyi prevention yookaan immoo ittisuu irratti jira. Dhaabbileen dimokiraasii kan uumame keessumattuu dhaabbanni Abbagaar bulchiinsa gaarii akka diriiru bulchiinsi gaarii akka mirkanaa'u miidhaan bulchiinsa gaarii akka hin geenye ittisuudha. Hoo hundeeffamu miidhaan bulchiinsa qaama raawwachiistuudhaan akka hin geenye eeguu ittisuudha. Fakkeenyaaf kan Oromiyaa fudhanne nuyi Finfinnee keessa fannoon keenya biiroon asii karaa Keeniyaa hammam kiiloomeetirii meeqa akka fagaatudha. Silaa uummanni eegummata as naannawaa Finfinnee jiru naannawaa Shawaa jiru qofaa ta'uu hin qabu. Amma uummanni asitti biirooleen naannoo Oromiyaa sadarkaa naannoo jiru kan geechisan eeguu miti silaa. Aana irratti maaltu hojjetama? Godina irratti maaltu hojjetama? Uummanni keenya hammuufate kuni maaltu isa muufachiise? Achi yoo inni tajaajila argatu dhaabbattee ilaaluu qaba. Su qofaa miti amma caasaa kee diriirsitee jechuudha. Fakkeenyaaf aanatti eega bulchiinsi miidhaan bulchiinsaa ga'ee booda galmee qorattee sirreeffama kennuun hinuma danda'ama. Isa caalaa sila achi dhaabbate uummanni yoo gaggeeffamu ogeessi keenya dhaabbatee ilaaluu qaba sila. Irra diimamee ilaalamuu qaba. Achitti sirreeffamuu hin qabu. Namni boo'ee dhufuu hin qabu. Achumatti akka boonye dhorkudha.
imimmaan namni eega boo'ee booda haquu caala akkam boonye dhorkudha. Keessumattuu bara kana amma uummanni keenya mirga isaatiif falmuu bareera. Achumatti odoo qarqaarte bulchaa aanaas haa ta'u kan godana yookaan immoo kan poolisiis haa ta'u biiroolee hanqonnaa haa ta'u biiroo barnootaa haa ta'u biiroo hundumaa haa ta'u dhimma bakka qabanitti hansirrii ta'e sirriidhaan deebii argate hansirrii hin taane immoo battalatti gaaffiin kee sirrii miti jedhanii itti himu. Dhugaa dubbachuuf dhaabbanni Abbagaar kan himanni isa biratti dhiyaatu qaama mootummaa qofatu himata irratti dhiyaata. Namni dhuunfaan biratti himatamu. Nama dhuunfatitu himata. Kana jechuun maali? Mootummaan qajeelaa ta'eef yaada gaarii qabu of sakatta'uudhaaf qaama raawwachiistuu hin to'ata hin sirreessaa jedha. Kanaa uummanni hin beeku. Kana qofaa miti aangoo guddaan kennameefira hojiirra oolle an jennu fakkeenyaaf himata irratti dhiyeessuu akka himatamu akka badabamu gochuu caalaa immoo sheemingi an jedhu jira saaxilu uummatatti. Namni kun asitti geggeessaa gaarii miti. Jetteeni bulchaa aanaa tokko haa ta'u godhanaa haa ta'u yookaan immoo biiroo barnootaan hoogganu haa ta'u daarikteera illee haa ta'u yookaan immoo qonnaan hoogganu haa ta'u kuni jettee miidiyaa feetan saaxiltaa'edha. Adabbiin kana caala hin jiru. Kanaaf maal jechuudha dhaabbileen dimokiraasii biyya kana keessatti hundaa'uusaa gaarii ta'e xiyyeeffannaan ittiin kennamne. Hinuma ijaarame hinuma hundeeffame malee san booda eenyu bira badiin jira hoo jennee kaasne hunduma bira anaaf wanna gaarii ta'e keessatti gahee eenyuti kuni gaarii ta'e kuni jetta. Minaalbaat gaheen warra achi jirruu caalaa ta'uu danda'a. Dhaabbilee dimokiraasiin kun akkanatti gadi muguudhaaf uummataaf wabii mootummaadhaaf illee mootummaa fi uummata hedduu riqicha ta'ee riqicha nagaa riqicha araaraa riqicha dhiifamaa ta'ee akkan hojjenne gufuu ani ta'e tokkichi warrumta achi jirruu rakkoo qabna. An tokko kunis to'atamuu qaba. Karaa biraati mootummaan achi keessatti fakkeenyaaf inni siyaasarraas bilisa ta'uu qaba. Fakkeenya bakka bakkatti seentaraal komitee namni ta'e yookaan immoo koree giddu galeessaa ta'e kan dhaabaa hoogganu jira. Dhaabbata dimokiraasii tokko. Kuni akkamitti cheek and balance san jedhu eessatti uumama? Eessatti uumama? Xaartee caasaa akkanaa dhaaba akkanaa eega hundeessitee booda of jalaa balleessita. Kana geggeessuu hin qabu nama indipendent ta'e tokko dhaabda. Nama uummata jaalatu. Nama dandeettii qabu. Nama mootummaadhaafis mootummaa jibbu jechuu miti. Namni miseensa hin ta'in ikkoo namni mootummaa kanaaf uummata jaalatu baay'eedha. Tokko kaffaltiin yookaan faayidaan adda addaa ogeessota achi keessa hojjetanii. Ogeessa olaanaas haa ta'u, giddu galeessas haa ta'u, calqabus haa ta'u. Qaama raawwachiistuu keessa warra hojjetanii ol akka eeggamuuf jedha. Maaliif namoonni ga'umsaanis barnootaanis muuxannoodhaanis namoota fooyyee ta'an achaa argamu. Maaliif jedha. Qaama raawwachiistuu to'achuu yoo dhaqanii yaadan amma kinoo akka Dooktar Abiy ministeerota kaan caalaa argaman kan yaadan caalee argamuu qaba. Yeroo kana hoogganuu kun sirrii miti kun sirrii dheedhee gorsuu waan danda'u. Muuxannoo namoonni akkasii immoo walitti qabamuu waan danda'amu faayidaansaa amma garuu sadarkaa tokkicha gadi bu'a qaama raawwachiistuu irraa siruma gadi bu'a. Faayidaansaa ogeessi olaanaanis ogeessi giddugaleessi ogeessi olaanaanis ogeessi giddugaleessis jalqabus gadaanadha. Qixxeellee miti. Kanaaf faayidaadhaan gowwoomsamuun illee carraansaa jira. Haandi gowwoomsamuun jiraachuudha. Lammaffaa qaamni raawwachiistis akka kabajaan kennuuf lamiif dandeettumaan qabu kan nama dandeettii qabu bakka faayidaa gaarii argatudha qamaal godhachi keessa. Uummata bira rakkoon jira hin jedhu. Maaliif uummanni odoo dhaabbileen kun mirga isaa kabachiisee fi dhaabbilee dimokiraasii gaarii ta'eef hin jaalata. Rakkoon mootummaa biraa fi hooggansa achi jiru bira jira. Hooggansa isaatii fi mootummaa bira jira.
kun sirreeffamuu qaba fuulduratti. Tole, mee abdiin isinitti mul'atu maalidha amma? Ani abdiin natti mul'atu dhaabbileen dimokiraasii kun akka haaraatti ijaaramuu qabanii jedha. Ijaaramuu qaban. Caasaan isaatis amma biyyi jijjiirame jenna hooggansi jijjiirame kun immoo akkuma kanaan dura jechaa turre abdii guddaa namatti turu. Isa keessaa dhaabbilee dimokiraasii akka haaraatti ijaaruu jabeessuun shin itti fufadhee yaada. Abdiin ani qabu maali? Qaama raawwachiisuu kanaan dura lee wal komachuu wal himachuu odoon ta'in wal gargaaranii uummata keenya wanta inni barbaadu qaamni raawwachiistuutis han jala miliqe hoo jiraate battalatti wajjin dhaabbannee qarqaarree biyya tana keessatti nageenyi fi araarri kan itti dagaage fi misoomni kana caalaa dagaage tokkummaan biyyattii han dhaabbate akka ta'u dhaabbanni keenyas yookaan dhaabbileen dimokiraasii hin jennu ka mirgi namoomaa hin jira dhaabbanni abbaa gaarii hin jira bar oditarri illee dhaabbilee dimokiraasiidha akkasumas immoo inni guddaan filannoo biyyoolessaa achi keessa illee miseensaan abdiin ani qabu dhaabbileen dimokiraasiin kun daran cimee ulfaatee itti yaaddamee ijaarame ammallee qoratamaa jira jedhee yaada itti deemamaa jira fuulduratti maqumaaf ijaaramee han taa'u kan odoon ta'in akka maqaa isaatitti fuulduratti keessattuu ogguma lamaan dhufu kanattu jalqabuu qaba. Kanaaf biyya keenya kan nagaa kan qabbanaa fi kan jaalalaa nageenyi fi araarri dhiifamni keessa guutee fi rooba nagaallee nu roobee namoonni hundi wal jaalatee akka jiraatu rabbiin wajjin haa jiraatu. Hooggansa keenya han amma jiru ministeera muummee Dooktar Abiy ministeera muummee keenyas rabbi fuuldura deemee yaa qajeelchuu maddii isaa haa dhaabbatu isaan haa eegu. Luba Balaa Makonnin haala yeroo irratti OBN istuudiyoo Finfinneetti argamuudhaan qophii keenya xiyyee miilanaaf yaada bal'aa nu hirtaniif maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota OBN guddaa isin galateeffadha. Galatooma.